keessa nama baasaatti keessa eenyota maalikana'ee anaduu kana nagee nagaan waaqayyo isiniif haa baay'eetu akkam jirtu fayyaa keessanii annagaa kooti waaqayyoodhaaf waaqaleetu abtaamu irratti pirankii hojjechuufan deemaa waanuma inni jedhu ilaalaa waanti inni jalaa badee jira sistinii waan saammoo wajjumaan kan ilaallu ta'a yeroo jalqabaatiif pirankii libira koo fidadhaa wanti dhugaa waaqayyo fideedhuma nargara waan ilaallashi karaa waasappii haasofsiisaan ture achi karaa imunaa bilbilee madaamin kun irratti bilbilaa jirti jedhee isaan asiisii dabarse ilaallashi way ooko akka mirqu misii waayyuu qursii nyaatame eelo imoruma kana moru ganama maat cireesa irratti hin jedhe isaan nagaa konnekshinii keetiifu oriijinaalis konnekshiiniin koo maal godhan imoon jaalladhu karaa imoo maal wajjinaan biltaan danda'e kaarra maannire maan wasaappiin kee maal ta'e madaamin irratti bilbilaa yoo nama sumarri qabamee jiru yoo argite natti intineetti jalaa kaasuun barbaanne kanaaf jalaa kaasuun barbaanne kanaaf isa lafa keesseera kanaaf isa lafa kaa'ee haa ta'u baay'ee tokko haareen jiru maal seersa waan ta'e maani maaku waan ta'e inni alaabate maaltu sana bade inaartu miti kireessitani maaltu bade kaa ooko maaltu badan jedhe waan ta'e inni alaabate suusko maaltu bade maamaku Don't be doing that. Mari. Don't be doing that. Mati bija.
Maal si jalaa bade? Amma Oi. maaltu bade? Ani beekon bakka warqii kan of jalaa dhabe. Warqiin of jalaa dhabee? Eessa keessatti of jalaa dhabda kaa? Yoom dhabda hoo? Aran barbaadee dhabe mijan. Aran barbaadee dhabe kaleessa galgalan jalqabeetti. Aran barbaadan ture. Bakka keessa hin beektu moo iddoo keessee dhabde? Beekamaan qodaa isaa keessa kaa'een ture achi. Masaabaa kanan keessa uffata keessa kaawwadhu. Achi keessa kaa'een ture achi keessa kaleessa nan kaawwadha jedheen dhabeen barbaadee ture otuman bituu baatee laadhiyyuu kana qixxeetti dhangalaasee beeku. Birrii iddoo kini tamure mama koo kan dursu koo fayyaa kee ta'uu dhamaanni obadema xoosii kee bira ta'e abadu. Birriitti namni kanatti namni waachuudha. Adadiisi abadu sitti nagaamini. Maaloo bade. Inni guddaan lubbuun namaatu hin badamiti kana dhiisiiti. Isaa hojjetanitti dhufannisiiti. Lubbuu waaqayyo namaa kenna iyyuu hin badamiti waan namaa eegu. Tun kadhattoota illee keenya yaadama warqii sana biqiltuu nu gaaba. Otoon ittiin nama gargaareera. Dhiisishiin jinqamini sitti nagaamini. Obadee abadu malleen. Jiruun maal nama tufuudha moo kamiin baduu danda'a? Maataan beekee waan isaasitti namaan bakka masaabaadhuma keessa kaa'een ture achi na dhaabate. Dhiisi bakka abadu. Kan dursu koo fayyaa ta'uu dandeessa. Fayyaan jiraananii koo kana oliyyoo godhachuu hin dandeessu miti hin dandeenyu. Waan fayyaa qabduu fi hojjettee bitatte miti moora kana olii bitachuu hin dandeessu. Kanaan booda sittin hojjedhee bitadhan. Maal lafa jirtutti hojjettee bitachuu hin dandeessu. Hojjettu malee hin ta'u. Naa bitta. Hin bitadhan kanaan booda. Ishiin jinqamini immoo aniyyuu siifan bita. Dhuguma dhika. Ati warqii dafiddoo laattaatan maali? Maanni baabaa waan kaleessa warqii morma koo kanarratti sayyummoo morma koo kanarratti warqii argina nama deebi'ee yeroo morma koo qullaa sayyuu garuma Itoophiyaan morma koo duwwaan deebi'an morma koo duwwaa mana abbadhee. Eenyu asii ilaalu? Warqii soodachuu baatu. Anatti koo hin bareedda yeroo hundumayyuu. Warqii kee miti kanan jaalladhu. Siidanii kanan jaalladhu. Warqii soodachaa jirama qaama keetti warqii rarrattee dhufte ana koo dhimma koo miti. Saaf iddoo laattuun. Jaalala dhugaa afaan iddoo kenna malee nama. Warqii ati koo qaama keetti hunduma isaatti xaxattee dhufte ana guddaa koo miti. Inni immoo kan hin badudha siin dhufa si bakka. Siteensa ganamaati barmaan.
Situ fide malee isa si fide moo maanni? Waan fiduu dandeessudha deebitee ammas. Koo waanuma iddoo itti kennuuf hin qabdu garuu sitti dhaga'amuu hin danda'a yeroodhaa fi yaa kan ta'e immoo ta'eera kan bade badeera miti bakka wanni godhamu hin jiru dhiisuu qabda. Sammuu kee ittiin kenni. Aniyyuu warqii keeti mattiin goota siifan bitamoo barbaaddes. Eleni ramatiin mashaarratti kan. Ani warqii kee miti. Warqii kooti garuu warqii naa bittamtiire. Warqicha mara jiraachuu dandeessati. Nan jiraadha maati. Kanaafuu maarree. Naa bittamtiire. Siifan bita'e. Nam jiraadhu. Waan jedhu. Waan ta'e sitti maalaanii loltu mitiire. Amma tapha jijjiire maal jechuu barbaadde? Ilaahi warqiin kun banne jedhu. Warqiin kun banne. Iyyee dhiqa. Eshi sadarkuun jedhu. Waajjee. Sadarbuun jedhu. Gara Itoophiyaatti sadarbu naan jedhu maal sigireedha. Badi saballeessu. Waan reemmoo ammaa qomaa akkas goote. Aan jedhu. Indagatiin immoo ishee irratti. Siin bita isheetti qaba. Maalaaf? Siin bitatteetta. Ofii keetti barbaadde moo nama biraatti barbaadde reemmoo isa silaan ganneetti. Ta'uyyuu waan immoo gurra kootti nan barbaada mormi koo qaba miti. Addi koos. Addi koos. Warqii galfachuu qaba. Takkee maanya. Laguma. Beekida. Akkam. Deema. Wayye. Misakkas gootaree maata. Diramba mani. Nama akkas gootaree. Anjel. Anjel. Homaayyuu jedhin. Anjel na dhaggeeffadhu. Eh. Anillee pirankii sirratti hojjedhe. Oggaa yesus. Waan jettu jedhin hordoftoota YouTube chaanal lamarraa shiqu. Maalan jedhu? Pirankii si argadhe moo sin argannire? Indoom sitti naa ta'u. Waan jedheemmoo? Akkasuma. Jadi kaasaan matti nagaa keemadhu mana illee natti naasa'in. Eeyyutti ni madda. Hordoftootatti. Online irra jirtaa? Lakki viidiyoo waraabaan jira. Akkasii. Viidiyoo waraabdee hoo? Poostaan godhataa booda. Hordoftoota baay'ee qabda. Nama 2,000 qaba. Lakki sooboo nama 200 qaba. Warri nagaa kun itti madda. Nagaa keetti maddus. Jedhika. Atamma naarsitee nagaa itti maddaan. Isaan iyyuu sikkiisu.
maal lakkisu kanan keessan isaan Komentii ilaallata. akkasina baarre. Maal madaa'uun hojjedhees akkas. Komentii jalatti si ilaallata waan siin jedhan. Ashi. Miti jedheera. Daafi ka deeqaan natti dheerate. Baay'ee barbaachisu. Hai nagaan siniif haa ta'u hordoftoota yuutuubii chaanalii Abarraash nagaa keessanii akkam jirtu fayyuma. An nagaa koodha. Waaqayyo of haa galatu. Isinillee nagaa akka taatan abdii guddaan qaba lafa jirtanitti. Nagaan sinii faa baay'atu. Har'a immoo haati manaa koo piraankii ajaa'ibaan irratti hojjette. Maaliif akkana irratti hojjette hin beeku. Nan aarsinis xiqqoo tokkos na aarsite garuu egaa waan jettan isintu beeka. Xiqqoo tokko na aarsuudha gaadeti. Na aarsisanis garuu natti dhaga'ameera jecha ishiin jette irratti haa ta'u hundaafiyyuu. Nama baasa achi keessa eenyuta